dubartoonni kenna tamas hudduu teessan qabadhaa gattaa dhiira takka waliin haga jirtanitti isuma sanitti alhamdulillah jedha gammadaa jiraadha tokkoon fuulatti garagaltanii tokko hudduutti garagaltanii jiraatinaa dhiira lubbuutu sin badaa bakka hin taanetti du'a raachaa duutan warroonni as keessa soogidda kaattanii as keessa tamboo kaattan du'a raachaa duutan du'a raachaa kama waliin jirtu sanii waliin alhamdulillah jedhee jiraadhu achillee dhatta asillee dhatta garasillee dhatta asittillee mudhachuu feeta garasittillee mudhachuu feeta isa hinaafsisuun jedhamu habiibi kun isa hinaafsisuun jedhamu kun dhiira hinaafsisuun jedhamu lubbuuf galaafachuu jedhama jingale kun maal jedhama lubbuuf galaafachuu ati dhiira tokko jala teettee gaafa dhiira tokko leellitti ati dhiira tokko jala teettee gaafa dhiira tokko korte zoro yaa ka ati nikaa malee korta santu lubbuu si baasa yaa ka ati nikaadhaan kortu kanatu lubbuu si baasa jechuudha guyyaa takka lubbuun kan kee harkuma isaanii keessatti dabarti allaqee daqqaqee si galee gaafa dhiira tokko waliin jirtan dhiira tokko harka keessa geettani dhiirri ta'uufiitii waa baxachuu jaalatti malee akka ati waa balleessitu hin jaalattu adabadhuuti dhiira waliin jirtu sanni waliin alhamdulillahi haaleluyyaa jedhi waliin jiraadhu gata dabadhuuti bismillahi irrahmaani irrahiim jedhite waliin jiraadhu sini galee jiraadhu adabadhuuti siif hin taane biraa bahiitii ka barbaadde jaaladhu jiraadhu ammas dhiira tokko hinaasisuudhaaf jettee hiriyootuma isaa dhiira hinaasisuu jettee hiriyootuma isaa habiibtii keezii kan kee beeka paatarni silkii kan keetii beeka kabajaa siin qabaati wannummaan ati abdallaan hinaasisuuf gammadaa jaalattuuf tokko hin jiru bara hinaaffaa bultii keessatti hinaaffaadhaa fi illikiin inuman taatu bultii keessatti hinaaffaa fi illikiin bultii keessatti inuman taatu wanni kun bultii kan keeti waan ta'eef hinaaffaa fi illikiin bultii keessatti zeeroo si kaaftee jechuudha kiiloo zeeroo kaaftaa jechuudha hinaaffaa fi illikii isa hinaafsiftii hiriyyaa isaa jaalatte keezii isii beekaa sunillee hudduma siqota gaafa kaanillee isaa waliinuu akkana gaafa kaane wal dhabde isaa waliinuu akkana turte isaa waliinuu osoo jirtu na jala ajjanti isaa waliinuu osoo jirtu na jala dhufte isaa waliinuu osoo jirtu gaafa duraatu akkas na jala turte isaa waliin osoo jirtu gaafa duraayyuu akkana naan jette anaa waliin illee osoo jirtu akkasi si dhamanu jechuudha odoo si dhamaniin qarbi galtaati osoo inni guyyaa takka si dhamaniin qarbi galta osoo dhiira tokko waliin jirtu gaafa dhiira takka jala deemte gaafa deemtee hicciitii kaanii waliin dabarsite kaanitti himatte oduma inni si dhamaniin qarbi galtaati yeroo hundaa osuma sansisee qarbi galta jireenya addunyaa tanaarraa osoo guyyaa takka gammachuudhaan hin jiraan wannummaa dhiira takka gaafa wal dhabdan dhiira takka dhattanii hicciitii himtaniif hin jirtu durbummaa qabdaa hin qabu rabbitu qullaa jala qullaa nu uume durbummaa qabdaa hin qabu ilmoo yoo qabaatte ilmootti himi hin qaba ilmoo bakka ilmoo ni qaba akkanatti argadheera siitaa haalli koo weelkaam haala balazzaa gammadaa waliin akkasitti ture akkana na godhee akkas ta'ee maali na godhee maali na ta'ee akkas na godhee guyyaa tokko anillee akkas isa godhee guyyaa tokko illikii keessa galee miila keessa galee akkas isa godhee maali isa godhee akkas isa ta'ee maali isa sanuma seefsii godhee zalaalama odoo siin amanin si waliin jiraata dhiirri zalaalama odoo siin amanin mee fakkeenyaaf ubbiratti ilaala bar dubartoota takka bar sammuu akka beekasee baadhatanii deemtan hin beeku malee mee waan kana ubbiratti ilaalime ubbiratti ilaala dhiirri tokko dhufee gisee tokko bakka akkanatti intala takka kaafee keessatti akkana jedheeni akkana godheeni akkana naan jette bakka akkasumatti guyyama takkitti argisan akkana godhee maali godhee boodachi dooba bakka na jibbisiiftee maali taatee biraa deemi hinaaffaa wayii wanni laphee kanarraa wayii waan sitti dhagayamu wayii hin jiru sa'a inni akkasii sitti himusan waan dabarse laayivii dabarsisan wanni wayii wanni sitti dhagayamu wayii hin jiru bakka hin jiraamin siinaafis akka waan sa'a san ta'amaa jiruutitti wanni siinaafis wayii hin jiru akka waan sa'a san godhamaa jiruutitti akka waan sa'a san inni raawwataa jiruutitti siinaafis bar so dhiirri ammoo ati duukaanii waliin jirtu deemtee kaan jala jantu hiriyyaa isaa jala deemtu keessattuu waan takka irraa godhi jennaan achumaan illikii seenti dubartoonni isaa wal lollaan dhate coloqetti isaa wali buunaan xiqqoosi coloqetti ay tiktok dhiisi jedhaami isaa wal dhabnaan gaafa isaa wal dhate tiktok itti hillam gurbicha kana waliin haasayin jedhaami isaa wal dhabnaan dhatte isa bira isaa wal loltee dhufte
gaafa akkati sesseeqattu san isaa walloltee dhufte malee siif hin dhufu si jaalattee dhufte seetaa atillee ka jaartii namaa hudduu qotuudhaaf deemtu sheexanni hudduu si haa qotu hin jedhu ani beelladaa kabiraa jala bultee akkamitti irraa fi namaa nyaattaati uduusiin kabiraa waliin jirtu itti deema innillee si ajaa'ibaa bar oromoo tana keessa gisee ilaaltu waa baay'ee qabna hambuu hin jenne malee qotiyyoo hedduu qabna kanaafuu amma wannoo jiraattanitti uf eegaa ansana malee isiniin jedha uf eegaa keessattuu dubartoonni lubbuu teessan qisaasan godhina duutanii gumaa dhabdan duutanii gumaa dhabdan dhiira tokko waliin osoo jirtan warri dhiira tokko jala shanaafattan duutanii gumaa dhabdan abbaa isin ajjeese wallaaltan abbaa isin xafaxafe wallaaltan uf eeggadhaa uf laalaa siif hin taane dhiira tokko biraa deema nama abbaa manaa kiyya ganama galgala na xafaxafa taanaan gizee na xafaxafu bakka na xafaxafe hin beeku taanaan na xafaxafee ka'ee gizee na lassanu samiisanii onna dha'ee jala na dha'ee addaan hin beeku taanaan habiibii kiyya haa qohimee dukkaanaa irra daayipparii daa'imaa bitaa jedheetu mana cummaan baafadhaaniif inni walitti hin deebinu dukkaanaa irra daayipparii daa'imaa bitee dhufaa qoo jedheetu maal shartatta habiibititi shartatte shartat aniif inni walitti hin deebinu jechuudha hayi waa abbaa manaati miti kun akkam kanaafuu of eeggadhaa keessattuu amma gara arsii kanatti fa'a inshaallah arsii keessatti arsiitti hin heerumu inshaallah yaa rabbii kiyyaati jaarsaa jaartii sireetu araarsaa ka inshaallah ijji kuna kana keessaa bahe kan gorfatumaaf akkana si godhe boona koolkaa gorfatumaaf akkana si godhe gara arsii kanatti bar gorfatumaaf akkana si godhe jaar anaayyuu ati hin beektu malee jechuudha soddaan kan kee kun abbaan isaa kun laal cinaacha kan argaartaa kan argaartaa kan argaartaa horii galee horii moona galfatee galee kana na fadhaxe argitee kan akkana na ta'e kan amma gadaanni sana ta'eetiin akkana natti hafe kana jechuudha horii galfata galee akka hin kaane akka hin duune na godhee ji'a sadi ciise ji'a sadi akka wayitiin as geenne seeta jette akka waan qabsoo keessa tartee dhufte akka wayitii as geenne seeta argaartaa balaqa kan argaartaa kan isatu natti godhe habiibi wanni akkas jedhu wayii hin jiru habiibti sa'aatii asii qalaante san odoo ije si balleessee taataati akka durii san habiibi gaafa haahuu hin jenne san gaafa qalama asirra arganiitiin gaafa qalama asirratti dibanii akkana fidanii gammallattee asiisan san wallaalummatu isa godhe aniifat amma aabaa caadannee barannee jirra jaalala habiibi jaalallan isa bira taa'ee inni akka daawwannootti buqootiin na xafaxafu sun izzaw achitti gadalii gala indee maaliif akka bofaatii wanni tumamuu kan sa'aatii ammaa kan sa'aatii na gorsuu na danda'utti sa'aatii na sirreessuu danda'utti sa'aatii ilmee wanni kun akkasii ida waan akkana goona waan kan akkas taana waan kan akkas goona jedheetiin na sossobee na sirreeffachuu danda'utti an abbaan manaa kiyya na tumee ka'ee dhufee taa'ee lubbutiyya dogongoraan si dha'ee bar dhiifama narraa kalaas dhiifama ishii dhiisi bakka lamuu si dha'uu dhiisi ati waan akkana kana dhaga'i kaa lubbutiyya jedhee na dhungatee yoo nan sossobin na tumee na xafaxafee na bira deemna nu biran taa'uwa na tumee ka'ee achi na dhiisa na bira deeme feetu fooqii irraa ofaa darbitu footu bishaan ofittaa darbe feetu qilee irraa darbartu jedhee na bira deemna wallaahi biran taa'uwan na dha'ee aarii na dha'ee garuu na sossobachuu qaba na sossobachuu abshir bakka dogongoraan si dha'ee sheexanatu sitti na darbe jedhe sheexanni kamaaliitiin miqa isatti darbe eessa deemta hin gala gara warra kennaa hayyi eessa deemta jenne
Ingala gara warra kennaa bibi. Calm down. Qaxxi jedhee gala. Warra kenna galuu baadhu barandaa kireeffadhee taa'ee buna gurguradha. Yoo ilmoo qabaadhe ilmoo tiyya guddifadha. Takkittii tiyyeessan. Maal wanti tafaatafamuu fe'a? Sarratanyaa na fudhate sarratanyaa iyyuu tumaan jedhani. Gari hin faati bara. Ammallee dubartoonni takka takka akkamiin miidhamtan beektanii akkasii itti miidhamtan. Gaafa jaarsi keessan isin tumu jala kalaaman deebisina. Dhiirri amma bakka kamitti isiniiti gaafa jala kalaama deebistee fi isaan morkatteef harkaan itti fiidde duute ati guyyaa sana. Humnaa hin dandeettu xaagodha girgiddaa qabsiisa ammallee kaatee itti fiiddi. Humnaa hin dandeettu dhiiticha kana lafa ol barreessee nyaq lafa jetti ammallee kaatee itti fiiddi. Kalaama jala hin deebisiin sidhaya kalaas. Sidhiitee miti bakka. Dhiisi maalirra sidhiite maalirra sidhaye. Afaan kana ilma haadha akkasii bada warra maalii yoo karaa warri keessan hundinuu akkasii jetti dhufee laxxisii godha laxxi. Haga xafaat biraa bahee biraa kuta fuula kana dinnichaa fakkeessitee ibidda irra teetti galgala gizee inni galu. Xafaatafamtee walitti. Afaanii hin dandeettu afaanii hin dandeettu humnaa hin dandeessu. Amma katumta yoo ta'e rakkoon qabu. Anamma rabbii yoo na godhee jedhe yoo laafaa wayitiin rabbi na qabe hintuma taanaan hintuma bibi. Guyyama takka barsiifattanii bara guyyama takka dhiira immoo bakka qabdan hin beektanis gizee qabaadhaa. Aariin gaafa oobarii isinitti taatee jette bakka qabdan alatu isinitti bakka qabdan laallattee qabdala. Qabaa jabduu qabdee lamuun nu deebee sin tuqu wallaahi lamuu deebee haxxishoo jedhee ija keessa sillaan. Yoo walloltan illee taa'eetuma gunguma. Taa'eetuma gunguma gaafa walloltan illee haadha eessa jetti akkana shamarran eessa jedhan. Eessa. Anaaf gadi an beekee amma dhiira bakka qabdan hin beektan wallaahi an beeke amma warri jettan warra waan isin beektan sanii miti wallaahi hini hin beektan bakka hin beektan bakka qaban qabaa jabeessitanii qabdan jabaa yoo ta'e habibti sabaa himaan gali jala jabaa taanaan achi ilaalte ambaa isa wayi dhiira waliin jiraatan amala isaanii beekuun baay'ee impoortaantii. Wallaahi dhugaa isiniin jedha akka nama quxurii caammaa ofii beekeetti dhiira abbaa manaa keessan san amala isaa beekuun akka nama quxurii caammaa ofii beekeetti. Fakkeenyaaf quxuriin ganga caammaan gadi 38 yoo ta'e woo deemtee 40 bitatta kallattii kamittuu habibti hin bitatta 40. Kanaafuyyuu dhiira tokko jechuudha dhiira waliin jiraatan tokko maal inni jaalataaf maal inni jibbaa gaafa beektani jireenya bareeda jiraattan eebbifamaa jiraattan jireenya bara baraa jechuudha. Gaafa waliin hin jiraanne garuu zeeroodha. Zeeroodha beeku. Abbaa manaa keessan san maal jaalataa maal jibbaa beekuun baay'ee barbaachisa. Baay'ee barbaachisa. Maal akka inni jaalatu maal akka inni jibbu sirriitti adda baasaa. Isinii galee amma waggaa 3 waliin jirti amala dhiiraa hin beektu gariin bara tarabbii calau jedhee waggaa 3 waliin jirti amala dhiiraa hin beektu ilmoo 3 irra dhalteerti maal akka inni jaalatu maal akka inni jibbu hin beektu sanii miti abiitti akkasii miti akkitti dhiiraa waliin jiraatan ji'a 5 waliin jiraatanii adda baate waan takka hin beektu zeeroodha no sanii miti. Ati dhiira tokko faa dursa waliin jiraachuun duratti maal akka inni jaalatu maal akka inni jibbu beekuun barbaachisaadha. Lammaffaadha maaltu jira kan lammaffaadha shataa welcome. Family warri mana harayaa follow godha akka Ibroon follow godhe kana warri mana kana harayaa qabaati mana kana follow taasisaa. Hundi keessaniyyuu
challenge qaba waan ta'eef saniif live ittiin seenee taa'utti jira hundi keessanuu qaqqabaati follow godha warri mana kana haaraa taatan gattu qaa follow na taasisa hundi keessanuu dabalama abbaa abdallaa kanatti challenge $1,000 kuma takka qaba qaqqabaa follow godha abbaa abdallaa kana warroonni follow gootan thank you kalibbeennaa ka anjateennaa ka igiree amasagginaalloo thank you follow taasisaa hundi keessanuu qaqqabaati isini deebisa follow jechuudha namichi haga 9,000 nama 9,000 itti tuqeera nama 9,000 deemee warra isa wanna godhe hin jirre follow deebisee hin jirre follow irraa kaasee ka'ee bifa haaraa yoo follow isini deebisee malee danda'ee follow isini deebisuu hin danda'u abbaa akkaawuntii kanaati tuyyuu nama bakka follow keessan baay'ee nama follow gootanii 10,000 yoo ga'e isin irra dhaabatanii beektanii miti kanaaf isini deebisa inshallah follow godhaa isin hundi keessaniyyuu follow na taasisa gattuttu qaatii gubbaa san abbaa abdallaa bakka jettu tan itti dabalamaa hundi keessaniyyuu maal odoo isiniin jedhaa jiru karaa taree guys maal odoo jedhaa jiru taree karaa eessa jira dubbii kanaa bar ajandaan harkaa jijjiiran yaa amala jaarsaa beekuun barbaachisaadha amala jaarsa keessanii beekaa namni amala jaarsaa ofii hin beekne zeeroodha amala jaarsa keessanii beekuun amala abbaa manaa keessanii beekuun baay'ee barbaachisa amma dubartii takka faatu jira galgala haa inni rafee isaa jedhee kaatee dhadhe koropheefni jechuudha na jala hojjisi qaamee hirriba irraa ka'ee dhamuu hirribaa walitti hin deebi'u miskiintichi namni takka hirriba irraa rifatee kaana hirriba irraa walitti deebi'u abbaan manaa kan kee rafee ka'ee gara hirribattii kute taanaan kuti habiibti tiyya faana kuti maal eeddamee wannumaan ati teete silkiidhaan saanoon galtee ekelee du'ee ekelee ka'ee ekelee achiin bahee ekelee asiin bahee osoo jettu lukkuun subiitti jetti gizee kana jechuudha eeggatee miskiintichi isii daddaftee hin dhufne hirribattii ofiitisse hirribattii walakka gookaa guyyaa faqaan siraarra wala garigariin fakka hojjetu osuma ka ijaazaa taa'ullee akkas godhan homaa miti ba sijjamir ka isaan akkasitti taphatan dubartoonni baay'isawwan dhiirri dubartoonni yeroo baay'ee shakilaa gooteetti taphattu dhiira hojjetu dhiira jaalalannuu kennu hin jaalannu nuti dubartoonni kabajaan jaalannu yeroo tokko dhiifa manaa godhaati maal gooti hin dhufte siree irratti na jalaa achi siqaamee sa'aatii dabarsitee sa'a sana eessaa dhuti sa'aatii isin akkasi dhutu san inshallah siree gubbaa lafa darbi siree gubbaa darbi siree gubbaa lafa eessaa dhufti mee jedhaa sa'aatii ati barbaaddutti kan hin arganne eessaa dhufti ta halkan guutuu maleekaan abaaraa bulte ati akkana garagaluun hin jirtu bira akkana garagalu barbaade hin jirtu bira waamuudhaaf saaloonidha silkii haasofte halkan guutuu maleekaan abaaraa bultee cinaa bariititti eessaa dhuftaati garamiin dhuftame abbaa manaa keeti itti seente dhosaan qabdu intaloo asigin ammadhu san abbaa manaa kan keeti itti heerumteerta waliin mana garaarta namni waliin si beeka wannummaan ati gootu tokko hin jiru rafee taanaan gara hirribaa wajji geeffadhu hujii kan kee kolkolee distiidhaa achi walitti guurteetiin jette qaqaqaqaqaqaqaqa giseenni rafeetiin jedhe abbaa manaatii walitti buute maleekaa walitti buute ofii gammachuu hin qabdu ganama kana gadditi teette time is gold habibti time is gold sa'aatii kan kee jala dabarsitee kaatee wannummaan ati qoffee guurtuuf tokko hin jiru mal eessa beekta waa'ee jaarsaa kan jettu namni haadhaaf abbaa waliin hin guddanne jira namni hawaasa waliin hin guddannetu jira akkamitti waa'ee jaarsaa wallaalaa haadhaaf abbaa kiyya jettutti hin guddadhe bar kabajaa haati tiyya abbaa kiyya abbaa mana abbaa kiyyaa kennitu laalaa guddadhe bar bakka dirqama arguu qabaa jechuudhaan waan takka isin himuudhaaf dirqama eessa beektaa
dirqama arguu qaban namni haadha abbaa biratti hin guddanne jira warra ama bultii fakeerii hin goone kana dhiifama naa godhaati warra haati ka ganama galatti takka deettee tokko kaarsii jalatti deette intala takka kaarsii jalatti deette inte kaarsii jalatti intala takka deette miti achii baate Harargee dhatte ari'amti ammallee fudhattee kutti gara sudhatti fudhattee kutti gara sudhatti fudhattee kutti seenanii bahuun aadiidha noormaaliidha amma tana biratte jechuun takkanaa tana biratte amma seenanii bahuun noormaaliidha jechuun heerumanii bahuu jechuun baay'ee ulfaata heerumanii bahuu jechuun baay'ee ulfaata heerumtee bahuu jechuun sigale baay'ee ulfaata keessattuu amma ilma dhiiraa qabattee kata heerumtee baateetiin uummata akka ittiin fakkaan ilma dhiiraa fa qabattee tahee wanna jettu ilmi dhiiraa kan keessuun haadhaaf abbaa kan kee biratti hin jaalatamu dubartiin takka gaafa waggaa 15 geette gaafa waggaa 10 geette ni heerumti rakkoo takka hin qabu aadi noormaaliidha sigale ilma dhiiraa fa qabattanii ijoollee dhiiraa sadii fa qabattee dhiira biraa heerumuu hawwiti ijoollee dhiiraa fa qabattee heeruma hawwiti haadhaaf abbaa kan kee biratti hin tolani ka itti heerumte biratti hin tolani diqaalaa jedhamanii arbaman gaafa isaan diqaalaa jedhamanii arbaman hamilee kan keetitu daa'uun si ta'a daaraa si ta'a hamileen kan kee gaafa isaan diqaalaa jedhamanii arbaman abbaa faadha kan kee biratti illee hin tolan maatiin kan kee sun du'ee bada malee hin jaalatu maalirree achitti guddataa jira gara biraa gara dhaquun qabu lafa isaan irraa fudhata ka achitti dhalataa jira achitti onnadhaa jira lafa san irraa fudhata lafa nurraa fudhataadhaaf jibbanii jechuudha waan biraatiif hin jibban lafa nurraa fudhata jedhanii jibban lafa nurraa fudhata lafa nurraa dhaala kanaaf jibbanii jechuudha sinii galee kanaaf jibban waan biraatiif hin jibban si'iidhaaf dhiirsa keeti isaaniif abbaa buddeenaati jechuudha abbaa buddeenaa jedhama ijoollee dhiiraa warri harkaa qabdan tokkoffaa abbaa manaa kan ga'an haga waggaa takkaatti bira teettee ilmoo takka bira dhaltanatti fakkaate waggaa takka gadi galu dubartiin dhattee dhaltu hin jirtu nama akkam akka ta'e himneetta keessattuu jaarraa amma jiru kana keessatti silkiidhaan hafuura wal kunnee hafuura wal miicine kaanee wal fuudhaa jirraa miti ijaazaadhaan silkiidhaan hafuura wal kutanii kaanii wal fuudhaa jiran akka durii isa wayii ija hidhanii wayii maatiin nu kennaa hin jiru namni kun nama akkam ilmoo irraa dhalu naa guddisuu danda'a ilmoo xiyyaaf abbaa ta'uu danda'a jedhi ilaalitti habiibti erga bira dhattee wal qammaftaniitiin hoo'isuun jechuudha hoo'isuun hin beektanii malee hoo'asan lash godhattanii qammaftanii argitanii lash godhattanii haa abbaa ta'a ilmoo xiyya atillee yaadayyuus Maammadoo buqee dhagaa namittiin tun yoo ilmooti dhalche ilmooti yatana nama haadha taatuu fi naa guddifti nide naa guddifti akkamimee haadha taati obsa qabdi nama ilmooti yatana yoo an irraa du'e guddisu yoo an irra jiraadhe nama guddisu jedhi ilaali kalaas fuudha ijaartii qaban ilmoo dhalche fuudha ijaartii qaba kalaase fuudhuun inni gaarii tif godhe ilmoo dhalche kalaas gaaf kan ammoo ilmoo isaa fudhattee irraa kutti fudhadhu deemi ilmoo kan kee jedhaan akkamitti ati ilma dhiiraa taatee ilmoo sirraa fudhattee deemti isiin akkamitti dhiiga kan kee fudhattee sirraa deemti isiin hin duute hin duutu karaa gubbaa ittiin teessee karattu Mea dhiirri akkamitti ilmoo danteessin irraa goominti wajjin na gobalchiise walla akkamitti wallahi qoosaa malee rabbi galadhe akkamitti haati mana danteette akkasitti heerumtee ilmoo kan kee fudhattee deemti ilmoo kiyya hin dhiisu sitti fakkaate sillee
ilmoo kan kenniiftu fudhattee deemtaa gaafa warra kan kee bira geette haalli akkama kootu gali siin jedhanii miti bar obboleessi kan keellee bahi jala gali kootu maaf akkana si godhu kootu bahi jala bahi jala kootu jala si masruufu akkas siin godhu barandaa bula akkasitti arge akkana godhe kootu gali obboleetti nan teellee kootu bahi kootu gali si baaftee si galchite gaafa kan ammoo si ilmoo kan keellee dullaadhaan itti deeman. Imimmaan ilmoo kan kee ba'u hin jaalatan gabraa hafe. Imimmaan ilmoo kan kee mana keessatti ba'u namni jaalatu hin jiru. Imimmaan inni ba'u nyaata ijoollee isaanii dura akka nyaatu abbaan keetus hin jaalatu. Abbaan maan kan kee laala haatummaan dantee bareedduun si dhalte tun ilmoo isaanii dura nyaata akka jaalatu sin jaalatu sin hayyaman sin ishi sin jedhan. Ilmoo isaanii dura akka nyaata nyaatu. Gaafa na horee garaan kan keetti si gubataa tura akka gaafa duraa fuutee galteen sanii ni hafa maal taataree maal taataree wanna taatu yoo jiraate maal inni lafa gattee heerumuudha jechuudha dhiiftee biraa heerumuudha fudhattee gaafa deemtee hin jette warra ci dhaqeessan illee diqaalaa waliin fuudhee sin jedha ilmoo kan gadi diqaalaa gisee sin jedhamu yoonee simmeetii hojiitu sitti tasammaa gaafa diqaalaa ilmoo kee sin jedhamu. Anama beeri takka takka iyyuu abbaa manaatiin gaafa wallatte diqaalaa kan keenarraa qabadhu diqaalaa narraa qabadhu isiin siin jennaan diqaalaa ofii san fudhattee haa deemtu waliin hin jiraatin haa dubartii akkasii dhiironni dayyuusoota dayyuusa jechuudha dhiirri kenna tokko tokko jechuudha qotiyyoo jechuudha qambaruu diqaalaa kan keenarraa qabi siin jennaan bakka irraa fuutetti haa deebiftu deemi bakka irraa fuutetti deebisi jedhaani akkamitti ilmoo ofii dhalte diqaalaa kan keenarraa qabi siin jetti. Diqaalaa kan keenarraa qabi isiin siin jennaan wallahi waliin hin jiraatin dayyuusaati. Bakka irraa fuutetti deebisii jedhiin. Bakka irraa fuutetti deebisii jedhiin. Ilma milishaadha. Oskenni koo jedha oskenni koo. Abba diqaalaa kan keenarraa qabadhu oskenni koo. Akkamitti diqaalaa eessaa fiddee diqaalaa siin jetti? Ati yoo akkamitti diqaalaa itti dhaltee kaate? Ilmoo kan keetiin akkamitti diqaalaa itti? Kanaaf islaabariin isinii haala affisu keerii haa taasisu. Keri dalla kerno ani wallahi ma kiyarra isin gorse beettu akkas keessa kuttelle miti wallaaltuudha yeroo baay'ee waa hedduu balleessaa waa hedduu wallaaltuudha wanni isiniin jedhu wanni akka dhuunfaa kiyyaatitti isin gorsu wayii yoo jiraate dubartoonni teenna waan bara dura dabarsitan keessa an fakkeenyaaf nama waa hedduu dabarseedha garuu wanni 2018 19 hin deebiteen beektu wanni 1920 hin deebitu wanni 2021 hin deebitu wanni 2022 hin deebitu isinii galee waan tokko fakkeenya isinii kaasa gaafa biyyatti galeessan gaafa biyyatti galee jechuudha biyyatti galee Finfinnee ture nama wal dhabe argitan nama wal dhabe maal godhee achin nama wal dhabee ka'ee dhufe ni beekta warri yeroo san ijoollee yeroo san na hordoftan jechuudha. Biyya kana dhufe gaafa ji'a takka ta'u osoo karaa hin beekin nama hin beekin karaa biyya kana eessaan baasa eessaan deebisaa hin beekin mana dikkireeffadhe daddafee mana kireeffadhe. Daddafee mana kireeffadhe daddafee hatattamatti mana kireeffadhe hatattamatti mana kireeffadhe maaliif haati seenaan irraa bahee jetteeti miti haati seenaan osoo akka tiriititti haftee irra nyaatte namarra nyaachuu dandeessu waggaa lama waliin jira huna waa takka irratti hin argine miti maaliif daddafee mana kireeffadhee bahe akkuma hadha tolli jiru borololli jira jecha jettu saniif badaallee ta'u mishaallee ta'u
du'us jiraadhus kophaa kiyya wayyaa ka jedhuuni manatti kireeffadhee bahe madaa gaafa sanii san turatti jira kaa bara biiftii bara madaa gaafa sanii tamana namaa seenee san tunatti jira akkasitti isin haa dhukuu malee maada gongortanii miti ilmi namaa kan hundi gongora namni hin dogongore tokko isaan jiru ilmi namaa dachii tanarra jiru kan dogongorre hin jiru hundi keenya dogongortuudha garuu wanni jiru maal inni bakka kaleessatti kuftanitti hadhan kufina bardeen gaddaallee birrima nyaatamta baranallee birrima nyaatamta bardeen gaddaallee jaalalama keessa sobamteeti maani viidiyoodhaa fi wantoota garaagaraa sirraa waraaban baranallee achuma jirtu bara duraallee baranallee achuma jirtu maaliif habiibtiti maa dhagaadhaati jijjiiramtu maal ilma namaarraan dhalanne maalati kanaaf uflaalaa uftawadhaa amma tokko dubartoonni takka warroon dhiira mallaqaan bituudhaaf rakkatantu jira mallaqaan bituudhaaf yoo mallaqatti kennite malee waan sinfuuna sitti fakkaatu gaafa mallaqni sun dhuma daddataa taati mee gaafii sin gaafadha gaafa mallaqni sun dhuma taata hadda mallaqaan qabdi teessifte mallaqni sun ni dhuma akkam taata zooro mallaqni sun ni dhuma inni illee bitamee dhufe malee akka salbaajiidhaa akka jaalalaan sitti dhufne ni beeka jireenya akkamii jiraachuu eddamee warra akkasii sana